Oh, mm -hmm.

dhiphoo e, guddaa keessadha kan isheen argamtu hanga istuudiyoo seenneetti namoonni miiliyoonaa ol dhukkuba kanaan kan qabaman yommuu ta'u namoonni kuma dhibba tokkoon ol ta'an immoo addunyaa kanarraa boqotaniidha kan isaan jirani. Egaa manni kiristaanaa keenyas immoo amantoota ishee dhukkuba kanarraa baraaruuf jecha labsiiwwan adda addaa baasteedha kan isheen jirtu. Amantoonnis immoo mana isaanii ta'anii kadhannaadhaan soomaan akka isaan turanis kadhannaadhaan somaadhaan soma dan turan tasiste kan shein jirtu gara qophii kenya ittaanutti tacinu qophiin kenya ittaanu mata duree kennaan cubbuu abiddaa siti jadutin kenna jechuun mal jachu Kitaabni kitabni qulqullu wa e kenna mal jadi abboti no wa e kenna mal kenya kana keessatti kan argannu ta'a me gara kanatti kana hanga dhuma sagantaa kenya nu waliin tura ta'a malee isa keessaa aarsaa taasisuun kennaa eegaa hundumtuu qulqulluu siniif ta'a akkam jirtu hordoftoota keenya qophii keenya har'aa keessatti waa'ee kennaa kan ilaalu ni ta'a nu baliin tura jireenya keenya kiristaanummaa keessatti kadhannaa soomaa fi kennaa jechoota yeroo hundaa daa'imummaa keenya irraa eegallee dhaga'aa fi raawwachaa turreedha kiristaanotaafis wantoota bu'uura kanneen keessaa gooftaan keenya Yesuus kiristoos kan qabdan gurguraa keennaas keennaa jechuun nu barsiiseera. Nutis barsiisaa mana kiristaanaa keenyaan kennaa jechuun maal jechuudha jennee isaan gaafanne. Isaanis akkas jechuun nuuf deebisan. Manni kiristaanaa Ortodoksaa Wayidoo Itoophiyaa yookaan ammoo isheen qulqullee barsiiftutti kennaa jechuun hojii gaarii jaalala waaqayyoo bu'uura godhachuudhaan raawwatamu yookaan ammoo hojjetamu hundi Raammata isaa arabaatiin jedhamu jechuudha kennaa isa jennu kanata jechuudha hojiin jaalala waaqayyoo booraa godhachuudhaan raawwannu marti kennaa jedhamee waamamuu danda'a. Waan gaarii hojii gaarii kennaa gaarii waan ofii keenyaaf raawwachuu barbaannu sana namoota biroof raawwanna taana kun mitsawaati yookaan ammoo kennaa jecha bakka nu bu'uu danda'a. kunis bifa kamiin kennama kan jedhu maallaqa ta'uu danda'a akkuma wangeela maatiyoos boqannaa kudha lama bo'oo afurtamii arfaffaarraa akkasumas wangeela luqaas boqannaa digdami tokko bo'oo arfaffaarratti dubartiin takka gara mana waaqayyoo dhuftee namoonni biroo waan qaban waan haftee isaanirraa irraa kennanii jiru isheen garuu. Bultoo ishee yookaan waan qabdu mara kennitee jedhamuudhaan maqaan ishee macaafa qulqulluu keessatti ka'ee jira. Kan isheen kennite diinaara lama yookaan immoo saantima lama jechuudha. Garuu maallaqa kennuu ishee ilaaluu dandeenya jechuudha iddoo uffannaa kennuunis kennaa jalatti kan ramadamu ta'a. Uh, kunis akkuma raajii saayyas boqonnaa digdamii saddeet lakkoofsa torba irratti ibsameen jechuudha. Buddeena keessan warra beela'aniif Hiyyeessa olii gadi jooruuf iddoo bultii kennuu isa qullaa ta'e yookaan immoo waan uffatuu dhabe yommuu argitan daara baasu warra aantii keessan ta'anii dugdagatu yookaan immoo dugdatti kennuu yookaan immoo fuula keessan itti gurraachessu dhiisuu jechuudhaan. Macaafni qulqullu haala kanaan ibsa. Karaa biraatiin oo laalles raajiidhuma kana keessatti jechuudha. Boqonnaa shantami kana keessatti. Bo'ooduma torbaffaarra kaane yeroo laalu jechuudha. Akkuma waliigalaatti ibsamee jira waan ta'eef. Warra beela'eefis nyaata kennuu keessattuummoo inni guddaan rakkina namaa qooddachuudha. Kunis akka kennaatti ibsamee jira jechuudha macaafa qulqulluu keessatti. Ergaa yaa qof boqannaa tokko bo'oo digdami torbaffaarraa kaasnee yeroo laalu ijoollee maatii hin qabneef fi haadholii yookaan ammoo maanguddoota. gargara hin kam yero gidera sanit gidera e kun bo agudda ka qabat macaf ni kulkullu kun jeda waqefanna waqayyo birat kulkullu fi hanqina tokkollee kan hin qabne kanada isa kana rawachu dan denyen halli rawanna kenna kun waqayyo birat jalatama fi hanqina tokolle kan hin qabne akate nu fi sai Kennaan akka olii ergaa filiippisiyuus boqonnaa afur bo'oo kudha jaafaarratti akkuma barreeffame argamu. Kennaan kamiyyu yookaan ammoo hojiin hafuurawaa jaalala Waaqayyoo bu'uura godhatanii raawwatan kamiyyuu kennaadha inni irraa. Kunis Waaqayyoo biratti aarsaa qulqulluufi hanqina tokkollee kan hin qabneedha 'Urgaawadha nuun jedhee' Mana kiristaanaa keenya keessatti kennaan kennamu gosoota adda addaatu jira. Isaan keessaa kennaa yookaan mitsuwaatiin maaltu adda taasisaa kennaan kurnoon akkasumas mataa midhaanii fi dhalaan gafaa isaan kana waliin wal qabsiisuudhaan namoonni yeroo wantoota wal fakkaataa godhanii yeroo kaasan ni mul'ata. Qurnoo jechuun maallaqaafi namni mindaajaatti argatu. argatu sana keessa dhibba keessa harka kudhan mana waaqayyoof akka galchu macaafni qulqulluu ni abboomaa yookaan ammoo ni ajaja daldalaa hoote immoo bu'aa inni daldala sanarraa argatu sanarra harka kudhan kennachuudha kurnooni waan macaafa qulqulluu keessatti ibsamedha abboomadhaa shallagas qaba dhibba keessa kudhan kennu maallaqa qofa. Mataan midaan immoo akkuma midaan facaafne haamamee yookaan immoo dhahameen booda calleeffameen booda mataansa mana waaqayyoof gala bakuraati yookaan immoo dhallan gafaan immoo dubrataa taatu dhiirasaa ta'u isa jalqabaaf yoo ta'e mana waaqayyoof kennama gara kennaatti yookaan immoo mitsuwaatitti yeroo dufnu nu garuu erga kurnoo baasan booda kan kennanidha arjummaadhaan kan kennamudha. Midhaan isaa ta'e erga mataa midhaanii mana waaqayyoof qadaamii isa jennu sana jechuudha. Erga baasan booda kan kennamudha jechuudha. Midhaanif illee oolaa kenna,mataa midhaanii oola. Mataa midhaanii erga baasan booda kenna. Kennaan jireenya kiristiyaanotaa keessatti bu'aa hedduu Kennaan bu'aa baay'ee qaba. Raajii isaayaas Boqannaa 58 lakkoofsa. Torbarraa kaafnee laallu yoo kennaa kenninu taate yookaan ammoo nama rakkate yeroo gargaaru waan uffatu dhabe yeroo uffisnu nama fira hin qabne nama sagafatu hin qabne hooggaa gargaaru yookaan ammoo nyaatas ta'e maalis ta'e? Hooggaatti kenninu ifnikee akka barii barraaqaa ni ifaa jedha. Kun jechuun maal kiristaanummaan uh, keenya ifatti ba'ee kan namni irraa baratuu danda'u nuuf taasisa jechuudha waaqayyoon. Kun jechuun maa jechuudha? Jireenyi keenyas waaqeffannaa waaqayyoo isa qulqulluutiin hoogganama. Karaa biraatiin uh, fayyina foonii fi lubbuu irraa arganna. Uh, Ammas gadi fageenyaan hoolaal ulfina waaqayyoodhaan ni eegamna waaqayyoodhaan eegumsa arganna eegumsa waaqayyoo argannu qabna karaa biraatiin yeroo maqaa waaqayyoo waamnu dafee akka nu dhaga'uuf carraa nu kenna jechuudha gumaacha yookaan kennaan qulqullu kun karaa biraatiin wantoota kan yeroo raawwan siruma dukkanni nun argu amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee. maal jedhaa macaafni yeroo namni si kadhatu yookaan ammoo abbaan rakkate tokko yeroo si fuula kee irraan deebisinii yookaan ammoo akka nama dhageenyetti biraan darbinii jechuudhaan nu gorsa jechuudha macaafni qulqulluu. Isaayyaa isa karaa biraatiin ibsa. Quba namatti hin qabin isa gargaari malee jedha. Akkasumas lubbuun kee namaaf kan yaaddu haa taatu kunneechuu maa jechuudha akka namaan dhageenyetti dabreen lubbuun keessaaf yaaduu qabdi isaaf cinqamuu qabdi jechuudhaan nuuf nu ibsa jechuudha. manni kiristaanaa keenya raawwiin ishee hundaa kitaaba qulqulluu bu'uura taasisuun raawwatti eega kana ta'ee kitaabni qulqulluu waa'ee kennaa maal nuun jedhaa. macaafni qulqulluu e. waa'ee kennaa yeroo inni ittiin dubbanneen qabu. Garuu gabaabsinee muraasuma saalaalla. Akkas nun jedha. Qoddachuu nyaachuu hidhirraanfatinaa nun jedha qulqulluun Paawulos. Kun jechuun namni dureessa ta'eef qofa miti namaan qoddatee kan nyaatu. Qabeenya humnaa ol qabaateef qofa garuu nuuf haaraa miti amantii keenyaaf yookaan ammoo mana kiristaanaa keenyaaf gaha jechuun wanti kun haaraa miti. Maalif hoo Manni kristaanaan uh, namoonni biyya alaas yookaan ammoo amantoonni amantiiwwan biroos kanaan dinqisiifamu yeroo baay'ee hiyyeessa ta'ee hiyyeessa gargaara. Hordofaan uh, or amantii ortodoksii lama qaba taanaan takkittii harka qalleessaaf kenna. Uffata lama qaba taanaan tokkicha fuudhee nama waan uffatu hin qabneef kenna. Kanaafuu qooddachuu nyaachuu hin irraanfatinaa jechuudhaan gorsa saa qulqulluu nuuf kenna jechuudha. Qulqulluun Phaawlos ergaasaa gara warra birootaa barreessiirratti boqonnaa kudhan sadi bo'oo kudhan jaafaarra kaane yeroo ilaalu. Kennaan yeroo kennamu gosa gosa qoodanii kennuun ni jira.Gonkumammoo guutuma guututti kennuun ni jira jechuudha. Waan qabdan qoodaa hiraa. warra rakkataniif kenna yeroo jedhu amma fakkeenya fi inni lama qabu tokko hoo kenni qoodee kenneedha kun inni guutuma guututti immoo kennuun illee jirachuu luukas kananuuf ibsa boqannaa kudha lama bo'o kudha sadaffaarra kaasnee roola waan qabdan mara gurguraati kennaa kufama kuufama qabeenyaa qabeenyaa bakka qo'een okanammoo Nyaatni hin balleessinetti mijeessaa jechuudhaan nu gorsa jechuudha. Kennaa gonkumaa kan kennamu kan yeroo kaafnu akkasumaan ni jedhu. Muunkeen irraa maatii hoos boqonnaa kudha sagalee bo'oo kudha jaffaarraa kaasnu yeroo laata. Nama gonkaa ta'uu barbaadda yoo ta'e, dhaqiitii waan qabdu mara gurguri, hiyyeeyyiif yookaan ammoo harka qalleeyyiif gumaachi na duuka bu'ii qabeenya keessi samiitti ni argatta. Jechuudhaan nuuf ibsa jechuudha. Macam <michaf> ni kul kulu, wan bae ka sa kanan on kabate chun. Nam ni ro ken, na jala tu ma je jira je eh, amanati male ken nuk an kabate chun. Isa kanan bat lina nuk kun e Karabira tim akuma durat ti kaf neti, ken na ken nun, waka yubrat, arsa ergaa gara filiippisiis isa barreessi irratti qulqulluu paawuloos boqonnaa afur bo'oo jaafarratti aarsaa urgaa'aa fi jaalatamaa ta'eedha kenna, kennaa kennu uh, kana nuuf ibsa uh, dabalataadhaan ammoo siiraa kana nuun jedha bishaan abidda badaa boba'u yookaan ammoo garmalee boba'u dhaamsu akkuma dandeessu kennaanillee abidda. Cubbuu ni dhaamsiti nuun jedha

Raajan Waaqayyoo Daan'eel raajii Daan'eel boqannaa furtu bo'oo digdami toorba faarraa kaasnee yeroo laalu naamuu kadanna Waaqayyoo duratti shakkee yookaan ammoo of jajiinsaa cubboof jajiinsaa raawwachuu saatiin Waaqayyoon gara bineensatti sagaydaree baddaatti baqatee hoggaa torbaaf akka bineensa yookaan ammoo akka beellada marga dheedhu marga dheedaa hamma gara qalbiisatti deebi'utti. waaqayyoon isa dabeera. Sanaan booda garuu uh, qulqulluun kol Daani'eel maal jedheera? Uh, cubbuu kees hojii gaariidhaan yakka kees kennaa warroota rakkataniif gumaachuudhaan ofirraa dhabamsiisi. Yakka dhabamsiisi yakka yookaan immoo cubbuu dhabamsiisu ishee cimsee dubbata jechaadha qulqulluun uh, kol Daani'eel. Qulqulluun kol daawwitammoo kana nuun jedha. Namni harka qalleeyyiif yaadu Waaqayyo bara hamaa irraa isa baraaraanu. hamaa inni jedhamu amma fakkeenyaaf namni kennaa kennuudhaan jireenya fuuraa jiraatu. Yeroo akka yeroo ammaa akka ti banaa kanatti hogga isa mudatu waan hamaaf hin saaxilamu. Kun beekamaadha. Namni amanuu qaba waan ta'eef. Kiristaanota immoo sirriitti amanuu qaba. Ho'a amane illee amantaa gonkaa qabaachuu qaba. Haala kanaan aman waan ta'eef. bara hamaarraa isa baraara dabalataan ammoo barri hamaa kan jedhamte yeroo hamaa yookaan yeroo mootummaa waaqayyoo dhaaluu dhiisanii yookaan hojii gaarii raawwachuu dhabuu isaaniitiin yookaan kennaa qulqulluu kennuu dhiisuu isaaniitiin mootummaa waaqayyoo dhabanii gara si'oola yookaan ammoo abidda bara baraatti akka hin gatamne nama eegdii kennaa kennuun kuni jechuudhaan bal'inaan nu barsiisa jechuudha.

Nuti Waaqayyoon nuuf kennee raawwateetti kan nu deebi'e. Karaa harka qalleeyyiitiin ta'e jechuudha. Kanaafuu kennuu kanaan akka miidhamneetti miti ilaaluu kan qabnu nuyi jedha qulqulluun solomoo. Yeroo kenninu yookaan ammoo kana yeroo harka qalleeyyiif kenninu Waaqayyoof liqeessaa jira. Namni maallaqa namaaf liqeesse immoo yookaan namaaf liqeesse immoo takka turee argatanti. Kana irratti hundoof yeroo ilaallu. Dhalli namaas bara dhumaa jechuun inni har'a waanuma xiqqaa kenni waaqayyoo biratti garuu dachaa dhibbaa argataa. Isa kana dachaa yeroo jennu dachaa baay'ee shallagamee kan hin dhumne argata waaqayyoorra jechuun. Yeroo gooftaan keenya deebi'ee dhufoo yookaan ammoo isa dhumaa jechuun karaa biraatiin dachaa dhibbaa argata jechuun mootummaa waaqayyoo dhaaluuf carraa. argataa jechuudha. Abbootiin keenya qulqulluu jireenya isaanii keessatti kennaa kennu hojiin dalaganii bu'aa kennaan qabu maal akka ta'e akkasiin nu barsiisaniiru. Duuka bu'aa wareegamaa akkasumas qulqulluun poolikaarfas waan dubbatee qaba akkasuma jecha yeroo hojii gaarii itti hojjechuu dandeessu hin dabarsiin kookan immoo hin bulfatiin sababni isaas du'arraa nama baraartiiti du'arraa nama baraarti amma fakkeenyaaf kennaa kennuun du'arraa nama baraara hoote kennaa kennuu yeroo dandeessu sana immoo dabarsuun hin barbaachisu taanaan hoggasuma raawwatte yeroo dhuma kennaa kennuu barbaadde sanatti raawwattataanaan du'arra baraaramtaa hoote yeroo sana dabarsuun qabdu jechuudha duuti yoom akka dhufu. Abbotin, e, ab, uh, kul uh, akka dhuftuun beekamtu waan ta'eef jechuudha. Haala kanaanis abbootiin qulqulluun poolikaarpas jechuudha. Akkasumas qulqulluun uh, qophiraanus uh, barumsa waa'ee uh, kadhannaa gooftaa uh, kaasee irratti barsiisee irratti e, lakkoofsa Qulqulluun paawuloos aarsaa kul qulqulluudhaa aarsaa hanqinni tokkollee hin qabneedhaa jedhee waan baay'ee kaaseera. Kulkulun kopreanos isa Kamu ka sa goda te mal jeda. Uh, kana kan jede. Kenan arsa urgawa fi jalatama wak ayyuf iha tu akka Hokana mo eh, wak ayyuf uh, ak arsat desinu da. Right. Karabratin. Kulkulu Yohannes Afanso komo bifakananis. Barun sasa uh, hika wangela Matius Yeroo ibsu barumsa jaatami torbaffaa lakkoofsa shan irratti arjummaa waaqayyoon nuuf qabu irraa kan ka'e sababa kennaatiin carraa waan hamaa irraa ittiin fayyinu nuuf kennaa jedha. Qulqulluun Yohaannis Afaan Soof yeroo dubbatu jechuudha. Kun waan hamaa irraa fayyuuf carraa ittiin. argannu keessaa inni tokko kennaa kennuudha. Kennaan carraadha. Wanta hamaarraa eegamuudhaaf jechuudha. Karaa biraatiin ammas uh, kana qofa miti. Qulqulluun mm. Qeerloos uh, Yerusaalem yookaan ammoo kan Yerusaalem kan jedhamu barumsa isaa isa arfaffaa irratti waa'ee uh, ulaagaa amantaa ulaagaalee amantaa kurnan yeroo ibsu jechuudha. Barumsa arfaffaa lakkoofsa soddomi torbaffaa irratti akkasumas jedhu. Shakkitoota mantaa hamoota waliin hin birnatiin soomaan kadhannaan kennaa kennuudhaan fi sagalee waaqayyoo isa qulqulluu dubbisuun lubbuu kee qulqulleessaa jechaadha. Qulqullina lubbuu argachuuf soomuun kadhannaa raawwachuun tsalooti isa sana jechuudha. Kennaa kennuun fi sagalee waaqayyoo isa qulqulluu ta'e dubbisuuf. dhagahuun gahee guddaa qabu isa kana keessatti kennaan akka ulaagaa tokkotti dhiyaateera jechuun ulaagaa tokkotti dhiyaateera uh, bifa kanaan ibsee jira jechuudha. Karaa biraatiin karaa biraatiin ammas qulqulluu uh, Yohaannis Afaan Sookoo hiika Wangeela Yohaannis hiika eh, uh, barumsa soddomi lakkoofsa sadaffaa irratti akkasumas Waaqayyoo biratti Ulfin argachuuf wantoota fayyadan keessaa hanga kennaa kan gahu hin jiru. Kennaa jechuun akkuma beekamu of kennuun hin jira. Kunillee kennaa dhabara. Waaqayyoof of kenni taanaan maallaqa kennuuf hin sassaattu. Uffata kennuuf harka kee duubatti hin qabdu. Namoota dhibaman, namoota dhukkubsatan rakkoo isaanii qooddachuuf mami keessa hin galtu. Of kennuu dandeessaa taanaan kunuun kennaa keessa isa guddaadha jechuudha. Kennaan wantoota ulfina waaqayyoo ittiin argatan keessa adda durummaadhaan kan ibsamudha jedhee nu gorsa jechuudha. Akkasuma ni jedha, qulqulluun 'Koprayaanos Ammas' barumsanni hojii gaarii fi kennaa qulqulluun walqabsiisee barsiisee irratti lakkoofsa lamaffaa irratti jechuudha. Burqaa jireenyaa kan ta'e cuuphaa abidda bara baraa akkuma dhaamsu kennaa fi hojii gaariin abidda cubbuu dhaamsa'edha. Kunis akkuma qulqulloonni biroo akkuma Siraak, akkuma Isaayyaas fa'aa qulqulloonni biroos dubbatan sana deeggaruudhaan nuuf ibsa jechuudha.